presentation qopheessuudhaa fi ammallee Microsoft PowerPoint fayyadamaa kan jirtan yoo taatanii fi waa'ee wantoota AI'n guyyaa har'aa hojjechaa jirus quba hin qabdanu taanaan xiqqoo teknooloojii irraa fagaattanii jirtu waan taatanii fi viidiyoo isin fayyaduu danda'u kana daawwadhaa isiniin jenna. Akkuma beekamu egaa Microsoft PowerPoint fayyadamtanii presentation qopheessuuf yeroo dheeraa fudhata. Akkasumas bareechanii haala nama hawwatuun qopheessuuf illee dandeettii diizaayinii gaafachuutii mala. Haa ta'u garuu guyyaa har'aa AI yookaanis Artificial Intelligence fayyadamnee daqiiqaa muraasa keessatti presentation akkaan hawwataa fi bareedaa ta'e qopheessuu ni dandeenya. Viidiyoo kana keessattis AI tools lama kanneen bilisaan presentation bareedaa fi professional ta'e qopheessuuf tajaajilan waliin ilaalla. Maarreessinis barataa, hojjetaa akkasumas content creator fi nama dhimma garaagaraaf jecha presentation qopheessuu yaadaa jiru taanaan viidiyoo kana haga xumuraatti laayikii fi subscribe gochaa hordofaa. AI toolii ni jalqabaa fi baay'ee beekamaa ta'e Gamma AI dha. Gamma AI'n AI toolii presentation baay'ee tokko professional ta'e akkasumas kan sadarkaa isaa eeggate design godhee qopheessuuf AI toolii nu gargaarudha. Gamma AI kana irrattis presentation karaa gurguddoo afuriin qopheessuu kan dandeenyu yoo ta'u, karaalee kanneen keessaa tokko filachuun qopheessuu eegaluu keenyan duratti akkaawuntii Gamma ergee gara websaayitii kana dhuftaniitii booda start for free kan jedhu kana irratti tuqachuudhaan Google akkaawuntii keenya fayyadamnee dursa akkaawuntii Gamma uummachuu qabna jechuudha. Ergi akkaawuntii Gamma AI uummanneetii booda directly gara fuula kanaatti nu fida. Bakka kana irratti how do you plan to use Gamma jedhee gaaffii nuuf dhiyeesseeti jira. Gaaffiin nuuf dhiyeesse kana keessa kaayyoo itti fayyadamuuf adeemtan as keessaa ni filattu jechuudha. Itti aansuudhaan which of the following best describes you kan jedhu kana as keessaa isiniin more kan isin ibsuu danda'u ni filattu. Gaaffiiwwan yookaanis sarveewwan bakka kana irratti isiniif dhiyaatanii akkaataa isin fakkaachuu danda'uutiin select gochuudhaan ni guuttu jechuudha. Itti aansitanii wayita gaaffiiwwan kanneen deebistanii xumurtanutti directly gara fuula kanaatti dabarsee isin fida. Egaan akkuma duraan isiniin jedhee Gamma AI kana irratti presentation karaa gurguddaa afuriin qopheessuu ni dandeenya. Inni jalqaba irra jiru generate kan jedhudha. Kunis prompt yookaanis title presentation qopheessuu barbaanne AI sanaaf ni kennina. AI suni directly outline nu qopheessa. Outline sana irratti hundoofne presentation keenya generate godhachuu ni dandeenya jechuudha. Inni lammaffaa immoo paste in text barreeffama presentation akka irraa nuuf qophaa'u barbaannu copy gochuudhaan fidnee ni galchina. Zan Gammaan kuni achirraa presentation nuuf qopheessa. Inni sadaffaa irraa immoo create from template kan jedhudha. Template yookaanis immoo layout kan duratti qopheessinee lafaa qabnu jira taanaan sana fidnee asirratti galchuudhaan achirraa Gammaan presentation nuuf qopheessa. Inni afuraffaa fi inni xumuraa immoo import from file kan jedhudha. Kunis faayila kanneen akka PDF documentii fi wantoota garaagaraa asirratti fidnee upload gochuudhaan achirraa Gammaan presentation PPT nuuf qopheessa jechuudha. Mee kanneen keessaa muraasa waliin haa ilaallu. Kan jalqaba irra jiru kuni generate kan jedhu AI dhaan haala inni itti title yookaan prompt muraasa qofa fudhatee presentation ajaa'ibaa nuuf qopheessudha. So ergi isa filanneetii booda gara fuula kanaatti nu dabarsa. Bakka kana irrattis what would you like to create today nuun jechaati jira. Maal akka nuti create gochuu barbaanne nu gaafataati jira. So jalqaba irra kan jiru presentation kan jedhu kana haala kanaan tikii goone filanna. Itti aansuudhaan bakka kana irraa card design keenya by default classic kan jedhu kana filanna. Card size keenya kanas default irratti haala kanaan dhiisna. Language keenya English irra godhachuudhaan bakka kana irratti describe what you would like to make kan jedhu title keenya ani kennina jechuudha. Fakkeenyaaf anamma bakka kana irratti the impact of artificial intelligence on students academic development kan jedhu title haala kanaan kenneefin jira. Isinis title keessan haala kanaan ergi galchitaniitii booda generate outline kan jedhu kana irra click gootu automatically akkuma argitan kanatti Gamma AI ni title nuuf kennineef kan irratti hundaa'e outline generate nuuf godheeti jira. Outline kana keessaa wanti nuuf hin taane jiraannaan delete gochuu dandeenya. Waan barbaanne ammoo itti dabaluudhaan edit goonee qajeelfachuuti ni dandeenya jechuudha. Itti aansinee gajjallaa kana irraa text content kan jedhu kana haala kamiin akkaataa inni itti nuuf generate gochuu qabu design isaa concise dha, detailed dha, extensive dha kan jedhu as keessaa kan nuti tole tokko ni filanna. Visual jala ammoo design yookaanis ammoo templateewwan hedduutu jiru bakka kana irratti. Templateewwan kanneen keessaa kan isinitti tole tokko ni filattu jechuudha. Itti aansuudhaan image source imageewwan Gamma AI kuni slide irratti include gochuu qabu. Eessaa fidee akka inni fayyadamuu qabu bakka kana irraa change gochuu yookaanis ammoo jijjiirree source isaa kennuufiitii ni dandeenya. Image choice kan jedhu kana ammoo lifestyle kan jedhu irratti haaluma kanaan ergi filanneetii booda xumura irratti generate jennaani. Gamma AI kunis daqiiqaa muraasa keessatti input nuti kennineef kan irratti hundaa'uudhaan presentation akkaan hawwataa fi hedduu tokko bareedaa ta'e nuuf qopheessa jechuudha. Akkuma argaa jirtan egaa Gamma AI
presentation hedduu tokko nama hawwatu nuuf qopheessee jira. Presentation qophaa'ee jiru kanas haala feeneen bakka kana irratti keessa deemuudhaan check up goonee edit gochuutiin dandeenya online irratti ergi akka nuuf ta'uu qabutti edit goonee xumureetii booda gubbaa kana irraa share kan jedhu ni arganna. So share kan jedhu kana irra click gochuudhaan bakka kana irraa export kan jedhutu jira. So ergi gara export kana dhuftaniitii booda export to PowerPoint kan jedhu irra click gochuudhaan gara PowerPoint itti download godhachuutiin dandeessu. Kunis PowerPoint dhaan download isiniif godha. Then yoo feetanii sana Microsoft PowerPoint irratti banuudhaan itti fayyadamuutiin dandeessu jechuudha. Karaan inni kan biraan gama AI kana irratti presentation itti qopheessuu dandeenyu dokumentii yookaanis PDF faayilii upload gochuudhaan dokumentii sana irraa presentation akka nuuf qopheessu kan itti gochuu dandeenyudha. Kanaafis bakka kana irraa import file kan jedhutu jira. So isa irraa tuqannee faayila keenya jalqabe irratti select ni goona jechuudha. Bakka kana irratti ammoo select the file you would like to transform nun jechaati jira. Bakka kana irraa upload a file kan jedhu irra click goona. Kunis gara kompiitara keenya nu geessa. Kompiitara keenya irraas bakka itti faayilii keenya yookaanis dokumentiin keenya argamu ni adeemna. Akka kana irraas dokumentii keenya select gochuudhaan open jennaani. Itti aansuudhaan faayila nuti select goone kuni AI platformii kana irratti upload ni ta'a. Ergi upload ta'eetii boodas faayila kana information achirratti argaman garaagaraa extract gochuudhaan maal akka nuti faayila sana irraa create gochuu barbaanne nu gaafata. Bakka kana irratti nutis presentation kan jedhu ni filanna. Itti aansuudhaan continue jennaan. Egaan gama AI kuni dokumentii nuti upload gooneef irraa haala kanaan information waan jiran extract godhee baaseeti jira. Gara harka bitaa kanarraan ammoo text content keenya akkamittiin presentation display akka inni ta'uu qabu filadhaan jechaati jira. Minimal, concise, detailed, extensive akkaataa isinitti tole bakka kana irraa ni filattu. Languages adjust ni gootu. Kan biraa ammoo visually jalatti designiiwwan jiran garaagaraa keessa kan isinitti tole tokko ni filattu. Image sourcing keenya AI image yuma osoo ofiisaatiif AI fayyadamee create godhee presentation irra nuuf gashee filanna waan ta'eef haaluma kanaan dhiisna. Formatiin keenya default classic irra jiraachuu isaa argii haala kanaan mirkaneeffanneetii booda zan xumura irratti generate jennaan. AI platformiin kunis inputii nuti kennineef kan irratti hundaa'e akkasumas ammoo settingii nuti adjust gooneef kana itti fayyadamee presentationii akkaan hawwataa fi bareedaa ta'e nuuf qopheessuutti ni argama. Egaan presentation kana bakka garaagaraatti dhimmoota garaagaraatiif xumura irratti edit gootanii itti fayyadamuuti ni dandeessu jechuudha. Dabalataanis ammoo PDF dhaan yookaanis ammoo PowerPoint dhaan presentation generate ta'e kana export gootanii bakka garaagaraa irratti itti fayyadamuu ni dandeessu. Akka walii galaatti egaa gama AI kuni advantage ni qabaata. Haa ta'uti garuu limitation yookiin immoo hanqina muraasas ni qaba. Kunis maalidha? Presentation kanneen kan inni generate nuuf godhu credit nuuf kennuudhaani. Creditiiwwan kunis wayita nuti fayyadamnee presentation qopheessaatii adeemnu jedhaanii xumuramu wayita kanatti fayyadamuu hin dandeenyu jechuudha. Furmaanni kanaa garuu maalidha? Emailii kan biraatiin akka haaraatti sign up gootanii itti fayyadamummaa keessan itti fufuudha jechuudha. Hanqinni kan biraan gama AI kana irra jiru slaayidii 10 olitti generate gochuu hin dandeenyu. Slaayidii 10 olitti presentation generate gochuudhaaf dirqama premium user ta'utu nurra jiraata. So haga slaayidii 10 qofadha kan inni nuuf eeyyamu jechuudha. Furmaanni kana ammoo AI toolii isa lammaffaa fayyadamuutti ni dandeessu. Kunis maalidha? AI tooliin ni lammaffaa presentation hawwataa ta'e qopheessuuf gargaaru akkasumas kan hundi keenyaaf ta'uutii danda'u Canvaadha. Canva kana hedduun keessan ni beektu jedhee yaada. Haala salphaadhaan graafiksii garaagaraa dizaayinii gochuuf illee pilaatfoormii hedduu tokko gargaarudha. Haa ta'u malee garuu amma irratti Canvaan kunis dorgommii addunyaatti jirtu kana hubachuudhaan pilaatfoormii isaa irratti AI dabaleetii jira. So akkamittiin AI Canvaan pilaatfoormii isaa irratti dabaleetii jiru fayyadamuudhaan presentation itti qopheessitan meesii na agarsiisu. So ergi gara canva.com gara websaayitii kana dhuftaniitii booda tajaajila websaayitii kana irra jiru garaagaraa fayyadamuudhaaf jalqaba irratti sign up gochuutu isin irra jiraata. Kanaaf sign up bakka jedhu kana irra click gochuun continue with Google jettanii Google account keessanii salphaatti account Canva kana banachuuti ni dandeessu jechuudha. Ergi sign up gochuudhaan account Canva banattaniitii booda gara fuula kanaatti isin dabarsa. Itti aansuudhaan left side menuuwwan jiran kanneen keessaa Canva AI kan jedhu sibiraan argattu. Isa irratti si'a tokko click gochuudhaan gara fuula kanaatti dabartu. Itti aansuudhaan egaa bakka kana irratti design kan jedhu jira. So si'a tokko isa filachuudhaan itti aansinee ammoo presentation kan jedhu bira jira. Isanii filanna. Presentation keenya kun ammoo audience yookaan isa ammoo eenyuuf kan nuti qopheessuu barbaadnu kan jedhu bakka kana irraa ni filanna jechuudha. Fakkeenyaaf educational purpose dha barbaadu taanaan educational ni filattu jechuudha. Style isaa ammoo as keessa styleewwan jiran garaagaraa keessaa kan barbaadan tokko ni filattu jechuudha. Inni kan biraa xumura irra jiru length kan jedhudha. Kunis maalidha? Baay'ina yookiin ammoo dheerina slide keessanii page hagamii akka inni of keessatti hammachuuti qabu as biraa select ni gootu jechuudha. Akkaataa fedhii keessaniitiin xumura
irratti egaa describe your idea and I will bring it to life kan jedhu as bira akkasin yaada keessan yookaan ammoo taayitilii keessan as biratti akkasin ibsitanii fi gaafachuutti argama. Kanaafis bakka kana irratti taayitilii keessan yookaanis ammoo promptii clear ta'een idea keessan explain gochuu fi danda'utu irra jiraata jechuudha. Ergi haala kanaan taayitilii keessan galchisaniitii yookaan ammoo yaada waa'ee presentation qopheessuu barbaadanu AI toolii kanaaf ibsitaniitii booda enter jettu. Canva AI kunis automatically inputii isin kennitaniif kan irratti hundaa'e presentationii akkaan hawwataa ta'e design isiniif godhanii qopheessaa jechuudha. Presentationii isiniif qopheessuun duratti garuu outline generate isiniif godha. Akkuma argitan bakka kana irratti outline generate godheeti jira. So table of content kana akka nuuf ta'utti edit gochuu dandeenya. Kan itti dabaluu barbaanne ammoo yookaanis wanta sirreessuu barbaanne edit gochuudhaan ni qajeelfannaa jechuudha. Ergi haala kanaan confirm goonee booda generate design jennaani. Canva AI kunis outline nuti confirm gooneef kan irratti hundaa'uudhaan presentation keenya nuuf qopheessaa jechuudha. Turtii daqiiqaa muraasaatiin booda akkuma argitanii presentation keenya nuuf qopheessee xumureeti jira. Presentation kanas template gosa lamaan kan nuuf qopheessee jiru yoo ta'u kanneen lamaan keessaa kan nutti tole tokko haala kanaan ni filanna jechuudha. Ergi filanneetii booda detail isaa slide goonee asirratti check ni goona. Wantoota inni generate godhe kun hundi isaanii dogongora qabaachuu fi qabaachuu dhabuu jira. Haala kanaan check ni goona. Yoo dogongora kan qaban ta'e gubbaa kana irraa use Canva editor kan jedhu jira. Si'a tokko isarratti kilikii gochuudhaan Canva editorii fayyadamnee dogongora sana ni sirreessinaa jechuudha. Canva editorii ergi haala kanaan presentation keenya nuuf baneetii booda slaidii tokko irraa gara slaidii kan biraatti haala kanaan jijjiiruudhaan barreeffama edit gochuu barbaanne edit gochuuti dandeenya. Slaidii delete gochuu barbaanne illee yookaan jiraate ta'e delete gochuuti ni dandeenya jechuudha. Editii barbaanne kamiinuu raawwachuu kan dandeenyu yoo ta'u dabalataanis Canva kana gama AI irraa wanti adda isa godhu slaidii dabalataa add gochuu yoo barbaanne haala kanaan slaidii dabalataa add gochuu dandeenya. Asirrattis tekstii barreeffama barbaanne kamiinuu add gochuudhaan pointiiwwan barbaadan garaagaraa dabaluutti ni dandeessu jechuudha. Ergi presentation keessan kan egaa akka isiniif ta'utti customize gootanii edit gootanii qajeelfattanii xumurtanii booda export gochuutti ni dandeessu. Kanaafis gubbaa kana irraa share kan jedhu ni argattu. Isa irra kilikii gochuudhaan itti aansitanii download jettuuni. Wayita download irra kilikii gootanu itti aansitanii file type filadhaa isiniin jedha. So file type ittiin download gochuu barbaadan PDF dha moo PPT dha kan jedhu bakka kana irraa kan feetan ni filattu jechuudha. Microsoft PowerPoint irratti bantanii dhimma garaagaraatiif itti fayyadamuuf yoo kan barbaadan ta'e PPT kan jedhu kana haala kanaan ni filattu jechuudha. Lammata irratti ammoo peejiin hundi isaanii select godhamuu jira. Haala kanaan check gochuutu isinirra jiraata. All page kan jedhu kananii filattu. Itti aansuudhaan xumura irratti download jettuuni jechuudha. Kunis PowerPoint yookaanis ammoo presentation keessan kana locally computer keessan irratti download isiniif ni godha jechuudha. Akka walii galaatti egaa AI toolii kanneen keessaa kan isinitti tole tokko fayyadamtanii bilisaan hojii keessan saffisiisuudhaan presentation modern design hordofee akkasumas kan sadarkaa isaa eeggatee quality olaanaa qabu yeroo gabaabaa keessatti qopheessuu dandeessu jechuudha.